Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana sagalee Waaqayyoo yeroo wajjin dhageenyudha. Kadhannee gara sagalee Waaqayyoo dhaan. Yaa Waaqayyo gooftaa galanii bilfinni guddaan siif haa ta'u. Ameen. Guddaan guddaa caalu akka keetii tokko illee hin jiru. Ameen. Waan hundumaa bittee hundumaa gararraas kan jirtu si galateeffanna. Galanni siif haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana waan nu laatteef obboloota koof yeroo kanaaf sa'aatii kana waan laatteef galanni bilfinni siif haa ta'u. Ameen. Waan nutti dubbachuuf nu jechuu nu barsiisuu barsiisuu barbaaddu yaada keessaa qabdummoo amma nuuf gadhiisi. Ameen. Gara itti deemnu waan goonuu numaa barsiisuutii. Isitti meenuttaa himuutii jedhan hirmiyaasitti saba Israa'el akkuma kadhatanii garatti deemnu waan goonu kan nu barsiisu dubbiin sagalee kee samiirraatiin faa dhufu. Ameen. Sagalee kee dhageenya akka dubbiin sagalee keetti akka jiraannutti immoo nu gargaari. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin iddoo kanatti kan mul'atu iddoo kanatti kan hojjetu qulqulluu afuura kee dhugaa dubbii kee haa ta'u. Ameen. Galanni isaa falfinni isaa immoo siif haa ta'u. Ameen. Laa obboloota koo waa tokko waan isaaniin jechuu barbaadetu ittiin hin jedhin waa tokkotu sirraa hin dhagayin fayyina dhugaa ta'ee beekama dhugaa ta'eetu hin argatiin maqaa Yesuus Kiristoositiin qeexarfanitti akka isaaniin deebineef afuura keetiin humna keetiin qaqqabadhu waan jechuu barbaadde siin kadhadha gooftaa samii saaqeetii dubbii sagalee kee as erguudhaan fayyina dhugaadhaan qaqqabattee nu arguudhaan. Nu qaqqabatteen fayyisuudhaan obboloota koo qaqqabattee fayyisuudhaan waa hojjechuudhaan dhufina kee mul'isuudhaan sikeen 20 daqiiqaa kana keessa surraa keetiif simboo keetiin darbi. Ameen. Kana kan mormuuf kan jibbu immoo hojiin dukkanaa hojii seexanaa qilleensa kanarra lafa kanarra qabatanii kan jira dubbiin sagalee keeqqita namaa gara namaa akka dhumne kan godhan kan qaban immoo humna du'aa ka'u kiristoosii qilleensa kanarra lafa kanarra kan rukuta mana ta'an. Ameen. Qixabboloonni koo jiraniiti maqaa Yesuusiin qilleensa irraa lafa isaaniirraa hojii isaaniirraa jiruu jireenya isaaniirraa kan rukuta mana ta'an. Ameen. Sammuun namootaa hundumtuu yeroo kanaaf sa'aatii qulqulluu afur keef dubbii keetiin walaba kan bahe haa ta'u. Ameen. Galanni fulfinni immoo siif haa ta'u. Maqaa Yesuusiitiin ameen. Waaqoo si eebbisu. Warra seentanis waaqoo si eebbisu. Yeroo kanaaf sa'aatii kana. Sagalee Waaqayyoo wal wajjin kan ilaallu ergaa Phaawulos qulqulluu gara warra Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 10 amma 17 wal wajjin ilaalla Efesiyaans chaapter 6 verse 10 through 17 maqaa Yesuusiin nan dubbise. Kanaachi gooftaatti humna isaas aangoo qabeessattis jabaadha. Haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isaa kan Waaqayyo guutummaatti dhadhaa. Nuyi namoota foonii uffatanii wajjin wallaansoo ol qabna miti. Garuu humnoota aboo qabaniif gooftummaa qaban warra bantii waaqaa keessa biyya lafaa isa dukkana keessa jiru kana seerratanii. Maccaa afurota hammina warra bantii waaqaa keessa jiraatanii wajjin. Wallaansoo wal qabna. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormitanii ittiin qabu mi'a guutummaatti hidhattanii sanas lolatti dhaabachuu akka dandeessanitti mi'a lolaasa kan Waaqayyoo fudhadha. Egaa akka nama sabbataan hidhatutti dhugaadhaanii mudhii keessanis jabeeffadha. Qajeelummaas akka madaa sibiilaatti uffadha. Akka madaa sibiilaatti uffadhaati dhaabadhaa. Akka nama qophee taates wangeela nagaa fudhattanii isa lallabuudhaaf qophaa'a. Kan hundumaarrattis amantii akka gaachanaatti fudhadhaa. Isaan xiyyaa isa hamma sana warra boba'aa adeeman dhaamsuu hin dandeessu. Fayyina akka gonfoo sibiilaatti sagalee Waaqayyoos akka billaatti. Afuura qulqulluu biraa fudhadhaa jedha sagalee Waaqayyoo. Kana kan dubbatu Phaawulos jechuun nama waa'ee Waaqayyoo galee fi nama sirriitti dhoksaa Waaqayyoo galee fi maal jedhee dubbate an akkan kiristoosiin fakkaadde isin immoo na fakkaadhaa nama jedhedha. Nama akka kanatti dhaadhatee dubbatu jechuudha. Sagalee Waaqayyoo nama guutame nama dibame sirriitti dhoksaan Waaqayyoo yeroo sana keessatti. Akka addaa ta'e kanatti mul'atedha. Sirriitti waa'ee Waaqayyoof jedhee
rakkina guddaa gidiraa guddaan namarra ga'ee ture. Achi keessatti garuu nama Waaqayyo wajjin amma dhumaatti kan deema ture. Ruucaa fiigicha koos fixeera nama jedhee dubbateedha Phaawulos. Bantii Waaqaa dhoossaa garaa garaa Waaqa namatti mul'iseedha. Achi keessaa dhoossaan itti mul'ise keessaa isa tokko wajjin ilaalla. Maal jedhee kana achi gooftaatti humna isaasa aangoo qabeessattis jabaadhaa jedhe. Kana achi gooftaatti humna isaasa aangoo qabeessattis jabaadhaa jedhe. Namni callisee jabaata miti. Akka namni Waaqayyootti jabaatu barbaada Waaqayyo Phaawulos. Kan nama jabeessu Waaqayyoodha. Humna isaas aangoo qabeessattis jabaadhaa jedhe. Humni Waaqayyoo inni aangoo qabeessa kanatti isatti jabaachuun nurra jira jechuudha. Kudha tokko irratti egaa waa'ee haxxummaa seexanaati. Haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti dha. Haxxummaa seexanaa. Seexan haxxummaa baay'ee qaba bara seenaa keessaa. Isa durii caalaa haxxummaan seexanaa iddoo garaa garaa jira. Waldaan waaqessan keessa haxxummaan seexanaa jira. Tajaajiltoota gidduu namootuma qulqulloota gidduuttis haxxummaan seexanaa jira. Lafa hojiittis, lafa hundumaattis, lafa naannoottis, lafa hollaattis, lafa maatii keessatti illee haxxummaan seexanaa jira. Garuu haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti. Haxxummaa seexanaani akkaataa itti morman hubachiisaadha. Mi'a lolaa isa kan Waaqayyo guutummaatti dhadhaa'edha. Mi'a lolaa isa kan Waaqayyo guutummaatti ka'a guutummaatti hidhadhaa jedha. Yookas ta'e maal gochuu danda'ama? Haxxummaa seexanaatiin mormuu dandeenya. Haxxummaa baay'ee jira. Dhugaa fakkaata garuu keessa isaa dhugaa miti. Yeroo dubbatan nagaa fakkaata garuu nagaa miti. Soba gaarii fakkaata keessa isaa garuu summii qaba. Allisaan bareedaa keessa isaan fokkisa. Allisaa nama fakkaata keessa isaa garuu waan adda biraadha. Allisaa nama fakkaata keessa isaa bineensa. Kanaaf maal gochuu barbaachisaa dhadhee? Mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo guutummaatti hidhachuudha jedhu. Phaawulosiif gallaan kan inni kana dubbataa jira. Calluma dhee wardii duwwaa dubbanna miti. Sagalee duwwaa dubbanna miti. Dhossaadha kun. Sagalee Waaqayyoo dhossaadha. Dhossaa namatti dubbachaa jira. Inni waldaa ifa sooniif ta'e har'ammoo anaaf isiniif. Waaqayyoo har'a sunitti dubbata. Yeroo sana. Phaawulos keessa godhee dubbate har'a immoo afur qulqulluunis nutti dubbachaa jira. Anaaf isinitti dubbata. Afur qulqulluun Phaawulos keessa godhee ni dubbate har'as afur qulqulluun nutti dubbata. Har'a immoo anaaf isinitti dubbataa jira. Har'a Phaawulositti dubbata sun afur qulqulluutu anaaf isinitti dubbata har'a immoo. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo waliin qabinaa jedha. Jechuuni. Wallaansoo yoo malqaban akka inni hin xumuramne jechuudha. Moo hin dandeenye. Yooma nama foonii namni rukute waan tokko godheyyuu moo akka hin dandeenyedha. Sararkaan isaa cimaa jechuu isaati. Foonuma wajjin lollee jennaan yooma foon moo hinneyyuu achi duwwaatti waan tafu miti. Kanaan ol jechuu isaati. Baay'ee lola cimaadha. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo waliin qabna miteedha. Garuu jedha. Lolli keenya jabaadha jedha. Maaliif jedhee? Humnoota aboo qabaniif gooftummaa qaban jedha. Humnoota aboo qabaniif gooftummaa qabantu jira. Namatti warra fayyadaman. Garuu seexanni maali? Namatti fayyadama. Afaan nama godhata. Namatti fayyadama. Meeshaa nama godhata. Haa ta'uyyuu malee. Foon qabeessa duwwaa wajjin akka wal lolee dubbata. Kun foon qabeessa wajjin miten. Wallaansoo wal qabna miten. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal qabna miten. Humnoota aboo qaban nama caalaa
abo kan kaban goftum mas kan kaban jeda salba senetin fakkatin goftum mas kan kabani warraban tiwaqa kessa biya lafasa dukkana kessa jiru sana serratan jeda macca furatama warraq lensara jiran sar warraq sewji wollalachu kanafi lollinu ratichamachu lollin rodu garan deddebitan lolli bayine senetichama mali phone Fonka besat fayda mi male? Kanisin lolu. Fonka besat fayda mi male? Sarar kansa san ol. Macana furhama. Warra goftumma kaban. Warra abo kaban. Warra angafadu kanataan. Macana furhama. Warra kallen sarajran. Unla farra yujran. Warra kallen sarajran jaram. Isani wajjinet. Kanafer. Guyya hama sanat mormitani ittin qabuf miya gutumma hida tani sanas lolat abachu akarande sanittin miya lola sakhan waqayyo furadde miya lola kan waqayyo furadde jet yom momjabatan mere miya lola kan waqayyo qabadde jet ega nama sabbatan ega akka nama sabbatan ida tutti ugaran muddi ke sanjabe fadde ugani yesus ugaran muddi ke sanjabe fadde jireenya dhugaa jiraachuu qabna dhugaatti dubbachuu qabna dhugaaf loluu qabna dhugaadhaaf dhaabachuu qabna dhugaa ta'uu qabna mudhii keenya dhugaan hidhachuu qabna dhugaan yesus an karaadhas dhugaadhas jireenya sadhen ana malee gara abbaatti kan geessu hin jedhe an karaadhas dhugaadhas dhugaan yesus malee hin jiru namni dhugaa yoo qabaate malee Namni dhugaaf yoo dhaabate malee namni dhugaan jireenya isaa keessa jiraate malee diina wajjin olfammachuu hin danda'amu. Haxxummaa seexanaan mormuu hin danda'amu. Haalleluuyaa. Qajeelummaa sadaa akka mada sibiilaatti uffadhaati dhaabadhaadha. Qajeelummaas waaqayyo qajeelaadha. Qajeelummaas uffachuu qabna. Yoo namni qajeelummaa uffate malee haxxummaa seexanaan mormuu hin danda'u. Seexanni hadheeramni kun immoo qajeelummaadhaan yoo dhaabanne qajeelummaadhaan yoo dubbanne jireenyi keenya qajeelummaadhaan yoo ta'e malee seexanaan itti mormuu hin dandeenyu. Jireenya qajeelummaa seexanni hin jaallatu. Dhugaadhaan hin danda'an aboonni kun. Gooftonni warri kennaman aboon warri qaban kun. Maccaan afuuraama warri qilleensarra jiran kun. Dhugaadhaan mormuu hin danda'an. Dhugaa bukkee dhaabachuu hin danda'an. Dhugaa falmachuu hin danda'an. Akka nama kophee kaa'atus wangeela nagaa fudhattanii isa lallabuudhaaf qophaa'e. Yeroo wangeelli lallabu seexanni hin tumamu mataansaa. Seexanni hin jaallatu. Ofumaa seexanaa mormuu miti maqaa yesus kiristoos hin jedhanii. Yeroo wangeelli lallabu seexanni sammuu isaa rukutama. Sammuu jawwichaa maal gochaa rukutaa jirtu jechuudha. Sammuun jawwichaa maal taa'eera miidhamaa jira jechuudha. Wangeela irraa dhugaadhaan hafuuraa ol lallabamu seexanni hin jaallatu. Maaliif sammuu isaa daakama waanta ta'eef. Hin rukutama waanta ta'eef. Karaa wangeelaa rukutama seexanni. Sannamni wangeela waraansa waan adda biraa dubbatu. Wangeela dhugaadhaan qajeelummaadhaan sannamni dubbatu. Qajeelummaadhaan sagalee waaqayyoo qajeelaa akka ta'e dubbatu. Qajeelummaadhaan isa dubbatamu sagalee waaqayyoo dubbachaan jira. Haalleluuyaa. Yesus gooftaadha. Erga keere boodde kan hundumaa irrattis amantii akka gaachanaatti fudhaa'edha. Isaan xiyyaa isa hamaa sana warra boba'aa adeeman dhaamsuu dandeessedha. Fayyina akka gonfoo sibiilaattedha. Sagalee waaqayyoos akka billaatti afura qulqulluu biraa fudhadhaa jedha. Maal jedha dubbata? Fayyina akka gonfoo sibiilaatti sagalee waaqayyoos akka billaatti. Sagalee waaqayyoo billaadha. Billaa dabaraatti wanni ta'a sagalee waaqayyoo ittiin kaasudha. Qajeelummaan sagalee waaqayyoo dubbachuu akka sagalee waaqayyootti deddeebi'uudhaan seexanarra kun nu mormuu hin danda'an. Afura qulqulluu biraa fudhadhaa jedha. Boleettiin keenya itti fufti. Galanni waaqayyoo haa ta'u. Dubbii isaaf waaqayyoo haa eebbifamu. Namni kiristaanni mi'a lolaa qaba. Wanta jedhudha.
qaba sagalee waaqayyoo kan dubbate jechuudha. Mi'a lolaa jira jechuudha. Mi'a lolaa sagalee waaqayyoo jechuudha kiristaanaaf. Kiristaanni waan ittiin lolu qaba eeyyee sagalee waaqayyoodhaan lola jechuudha. Kiristaanni lolama eeyyee eenyutu lola humnoota afuura hammeenyaa warra qilleensarra jiran isaan kana Phaawulosii muuxannoo isaarraan kan ka'e muuxannoo isaatii bareerraan kan ka'eeti waldaa Efesoonittiti ergaa kana dubbate jechuudha. Waldaan Efesoonii yeroo sana keessa maaltu ishee akka lolu maaltu ishee akka lolaa jiru adda baastee waan hin beenneef wanta ishee loluti itti bee jechuudha. Dhoksaa afurri waaqayyoo afuura qulqulluu biraa fudhadhaa jedhe afuura qulqulluu biraa fudhatee jechuudha Phaawulos. Caaffata kana kan barreessan ergamoonti maaliin geggeeffamu maalitini geggeessaa afuura qulqulluudhaan jira dubbii waaqayyoodha. Namni tokko immoo afuura waaqayyoo yoo ta'e malee Yesuus gooftaadha jechuu hin danda'u jira Phaawulos. Afuuraa dhugaadhaan guutame jechuudha. Suma lafarraa kaayee namni tokko Yesuus gooftaadha jedhamiti. Afuuraa dhugaadhaani afuurarraa fudhadhaa jedha. Afuura waaqayyooti namni dhoksaa guddaa tokko kan biyyi lafaa beektonni gurguddoonni beektonni biyyaa gurguddooti biyya bitan beekuu hin dandeenye tokko dhoksaa guddaan tokko kiristaana tokko keessa jira kiristoos Yesuus kan fudhanne jechuudha. Innis maa inni wajjin afuura qulqulluuni geggeessuu keessa kiristaana tokko keessatti jechuudha. Kiristaanni tokko keessa maaltu jira jechuudha wajjin kennaan iji hojii afuuraadhaa kiristaana tokko keessatti geggeeffama jechuudha. Egaa nama akkasii kana seexanni akkamitti hin lola jechuudha. Humna afuurri ammeenyaa sorataatti loluu danda'a. Nama sana nama dubbii waaqayyoo keessa jiru dubbii waaqayyoo yeroo tokkotti Phaawulos lallabaa jiru namicha tokko maal gochaa jirti fakkaate dubbii waaqayyoo kan jal'iftuuti amma yoomitti jedheeti Phaawulos amma jedheeti aboo isaa kennameetiin jechuudha in abaara jechuudha namichicha amma yoomittiti jal'iftaati jedhe namichaan maaliif yeroo tokko duwwaa miti waan isaa namichi calluma jedheeti taa'ee yeroo Phaawulos faa lallaban inni waan biraa jedha nama gowwomseef maati karaa dubbii waaqayyoo irraa nama baasa amma yoomitti yesuus qulqulluu xalaate dha maaliif faadha. Iskamaje egzaabirin qaltaa xaame maallee awun uurtii wanaallee amma jaamaa taatattiin jedhe namichichaan maaliif waaqayyo dubbii waaqayyo irratti warri ka'anii eessa jiru humna afuuraa ammeenyaati obbolee tokko dubbii waaqayyo irratti anattiif isin ka'uu hin dandeenye kan dubbii waaqayyo mormu seexana malee nama miti jechuudha dubbii waaqayyo yeroo dubbatamu kan ittiin mormu yeroo hundumaa kan dubbii waaqayyo daangeessu barbaadu seexana malee nu miti isin miti foon dhiigas miti jechuudha akka dubbii waaqayyo nutti dubbatutti. Humna afuuraa ammeenyaa sababni isaa warra qilleensa kanarra jiran maal gochuu danda'a isa kana yeroo uffatta moo'uu dandeessa Phaawulos akka kopheetti miillatti naa kaa'attan jedhe akka sabbataatti immoo mudhii keessan dhugaadha yoo hidhattan jedhe billaa godhattan immoo harkatti yoo dubbii waaqayyoo qabattan jedhe isaan kana moo'uu dandeessu jedheen salphaas hin ittiin fakkaatiin bultoon gaa'illi namaa tajaajilli namaa bultiin namaa galuun namaa hojiin namaa kiristaana tokko jechuudhaan lola qaba jechuudha kan lolu immoo humnoota kanaadha jechuudha salphaas hin ittiin fakkaatiin akka salphaatti ilaaluu dandeessu siin. Wanta isin lolu tokko yoo argitanii achiin humna afuura hammeenyaa jechuudha kan isin lolaa jiru humna afuura hammeenyaa sana gaa dubbii waaqayyo akka dubbii waaqayyo jedhe kanatti lollee moo'achuu dandeenya jechuudha kanaan moo'achuu dandeessu Phaawulos kanaaf akkamitti moonaa maal jechuudhaa jechuu dandeenya ta'a tarii isinitti dhufee ati waan tokko iyyuu hin dandeessu waan tokko isiif ta'an jiru isin jechuu danda'a seetan maqaa gooftaa yesuus nan danda'a jechuu dandeessa jechuudha dubbii waaqayyoo jechuudha kun. Maaliif Phaawulos maal jedhee humna naa kennameetiin jedhee hundumasaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos gochuu nan danda'a jedhee maqaa gooftaa Yesuus waa gochuu dandeenya maqaa keenyaa miti maqaa nama biraanis miti gooftaan Yesuus waanuma tokko maqaa kooti yoo dhattan isiniif ta'a jedhee waanuma tokko jedhee maquma koo yoo dhattan isiniif ta'a jedhee maqaa gooftaa Yesuus yeroo waamtanii warri qilleensarra jiran kun afuuronni namoonni moo'amu jechuudha. Hojiin isaanii maal taa'achuudha wanni taa'achuudha hin rukutama jechuudha kanaaf humna afuura ammeenyaa kun eessarra jiraata qilleensarra jiraata erga ta'e samiirraa dubbii waaqayyoo kan gara keessaniin dhumne humni inni isin gargaaru humni waaqayyoo inni isin kaasee akka isin kadhattan godhu isin dammasu sun akka inni gara keessaniin dhumne maal godhaa hin qaba jechuudha fakkeenyaaf daani'eel nama kadhataa ture jechuudha nama kadhataas hin lola jechuudha daani'eel kadhateeti kadhannaan isaa gaafumanni guyyaa jalqabaa waaqayyootti mate dhagahame. Deebiin kadhata isaatii garuu gara isaan dhufne maal jennaan qilleensa irratti qabamee ture jechuudha. Qilleensa irratti kadhata deebii kadhata isaatii jalaa qabame jechuudha. Kanaaf yommuu isin kadhattanii waaqayyo hin dhaga'a garuu deebii keessanii qabuu danda'a jechuudha. Kanaaf isa qilleensa irra jirtu inni qilleensa irraati wanta tokko qabdee jirtu lafa hojii kootii ta'uu danda'a gaa'ila koo ta'uu danda'a jireenya koo ta'uu danda'a fayyaa koo ta'uu danda'a
qomo ko ta'uu danda'a, biyya ko ta'uu danda'a, saba ko ta'uu danda'a, waldaa ko ta'uu danda'a yoo isin jettanii warri qilleensa kanarra jiran qabuu hin danda'an jechuudha. Maaliif jennaan maqaa Waaqayyoo itti waanta ta'eef jechuudha. Kanaaf akka madaa sibiilaatti uffachuudhaan jechuudha. Sibiila amma fakkeenyaaf warri loltuuni mataatti waan kaa'atan qabu, harkatti waan qabatan qabu. Maaliif lolarra jiru waanta ta'eef. Dirree lolaarra waan jiran jechuudha. Kiristaanni tokko dirree lolaarra jira. Bakka. Amanne samanuu baannesi dirree lolaarra jira jechuudha. Waldaa keessa osoo ta'u, waldaa keessa lolli hin jiru. Ta'ee yookaan onni taatan ta'e achi jira dubbiin guddaan. Keessaa lolli jira dhe Phaawulosii, alaas lolli jira dhe. Karaa alaas na lola maalii, keessaa inni na lola maalii. Keessi eessa beektu si waldaa kiristaanaa keessa. Maal kiristaanuma taane jira jechuudha. Garuu humni inni lolaa jiru kiristaana sana osoo hin ta'in humna foonii uffatee foonii dhiigatti fayyadamee si loluu danda'a jechuudha. Lolli keenya fooniif dhiigaa wajjin miti Phaawulos ta'ee waanta ta'eef jechuudha. Kanaaf fooniif dhiigi suni tajaajilaa ta'uu danda'a, fooniif dhiigi suni tajaajiltuu ta'uu dandeessi, fooniif dhiigi suni faarfataa ta'uu danda'a, fooniif dhiigi suni yoo barbaachisaa ta'ee isa raaju ta'uu danda'a. Maaliif foonuma si dhiiga sanni uffatee itti fayyadamuu hin danda'a jechuudha. Si loluu danda'a jechuudha. Na loluu danda'a hin beennu gaaruu jechuudha. Nama isa sana lollanuu hin beennu. Isa dugda isaa duuba jiru hin beennu jechuudha. Isa kanaa fi isa dugda isaa duuba jiru maal gochuu qabna jechuudha. Humna nuu kenname dubbii Waaqayyoo kanaan loluu qabna jechuudha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Dubbii Waaqayyoo inni gara keenyatti dhufe kuni inni nutti labsame kuni keessa keenya keessatti jireenya keessan keessatti fuuldura keessan gaadhila keessan keessatti hojii keessan keessatti tajaajila keessan keessatti biyya keessan waldaa keessan keessatti moo'icha isiniif haa laatu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akka dubbii Waaqayyoo kanatti akka jiraannu Waaqayyoo nuu gargaaru. Dubbii Waaqayyoo jabaadhaa. Dubbii Waaqayyoodhaan wanta lolli diinni godhe hunduma isaa sanni diinni bobeessee dhaamsuu dandeessu waan jedheef wanta dhaamuun irra jiraate dhaamsuu dandeenya. Wanta muramuun irra jiraate muruu dandeenya. Wanta buqqisuun irra jiraate buqqisuu dandeenya jechuudha. Aboo sagalee Waaqayyoo aboo of keessaa qaba jechuudha. Galanni Waaqayyoo tifatamuun hojjetu of keessaa qaba. Gooftaan isin haayibbisu gooftaan lubna saalachaasee afurtu guyyaa biraan moo walagarrutti akkuma kanatti nagaadhaan isiniin jenna. Dubbii Waaqayyoo kun immoo eebbaaf jireenyaaf nuuf ta'u Waaqayyoo fi moo'ife.